Maqaa Mikaa'el siidheera. Ammas irraa eegi. Warraaqni bakka dhaabatetti dhaabadhu. Basma Aab Manfas Qidduus Ahaduu Amlaak. Dhaabadhu. Maqaa Mikaa'elaatiin amma wanta si gaafadhe naa deebisu. Bakka jirtutti dhaabadhu hundi keessanuu. Maal inni kun? Harree isaa kun? Harree isaa kun? Yaa? Amma nu murtiitti dhaabadhu. Hin danda'amu. Maqaa Mikaa'elaatiin si qabeera. Amma dhaabadhu. Dhaabadhu bakka jirtutti. Dhaabadhu. Eenyuti? Maal si goota? Eenyuti maqaan kee? Daraamu Qaraamu jedhama. Daraamu Qaraamu. Maal si goota rees keessa? Daldalaana jira, nagadaa jira. Maal daldalta? Maal daldalta? Hunduu as jira, galii nagadaa jira. Maal inni hojiin kee maal? Hojiin biraamo. Maaraga naa ta'e akkana ta'e. Akkana ta'e. Akkana ta'e maaraga naa ta'e. Maal inni maal dirrituu maatti goota? Kun immoo kun amma baasitti fakkaate dirrituudhaan immoonis jirti as keessa jirti wanti akka as keessa jira. Maal inni maal dhaabbate deemta gaara irratti daldee gara? Kana kaayyoo qabna nuni. Maal inni? Kana amma ganama ganama namni achi beeta kiristaanii moo maal jettee kaatee deemti. Ishi. Kana achitti uwwifnee achumaan achi hambisnee kadhannaa hambisna. Aha, dirrituu kana tuwwistee moo? Eeyyeen akka hirriibni sirriitti qabee sirriitti itti o'u goon. Aha, kana irratti uwwistee akka nama isaan deeman goona. Mimmichoo maal inni qaba? Limmoo immoo. Limmoon immoo laala waggaa ishiin diddeetu bataskaanii jedhan san dhayite nala. Achitti taf taf taf. Kana booda teessee barattu. Hin kaatee deemti galtee. Akka isaa wara akka dhibuu itti boo waraan ta'a. Eeyyeen. Maal argatta gaa? Mee ati amma silaa seexana miti ati. Gubadde bakka gubadde. Maal taate gubata? Ilaa maaragaa naa ta'e. Maaragaa naa ta'e. Maaragaa naa ta'e. Nanaasa nanaasa. Maal taate gubata? Bakka. Haa ta'e gaa. Maaragaa naa ta'e. Ishi nanaasa. Dubbatu bakka ta'e to'in. Nan dubbata. Maal maa hojii koo keessa galtanii? Maal hojii kee maal? Jalqaba muduraatu hojii kee maal? Hojiin koo moo? Hojiin koo kunoo amma fireeshiin dhumaa jira. Isaan immoo achi as keessaa baasufani achi jibbisiisee achi deemuu san. Akka isaan gara mana amantaatti hin deemne goota. Inti warree. Maal fayyadamta gaa hojiin faayidaan kee maal yoo ta'an amantaa irraa Maal jetta bu'aati gooftaatu. Ani kophaa koon gubadhe jedheen dur biyyee dur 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 jechuudha. Adaamii waan jedhan takka achi keessaa baase. Isheen na harkaa baate amma immoo tan isaanii ijoollee isaanii tana achitti galchee wajjin gubatan. Deebisee toni gara ijoollee isaan deebisuu barbaadde jedhe. Hojii keenya miti. Maaltu si kenne gaa aangoo akkanaati? Kennameera. Sirraa fi kirbaata Yoo qabu. irraa argatte akkana hin ta'in akkana hin ta'in. Gubadheerra maal godhee qabu? Ayi sirraa miti jalqaba dura wanti si gaafadhe deebisi to'i. Inti. Amma ilmoo kana fudhattee deemte dirrituu kana fudhattee deemte hojiin kee maal inni nyaataa addunyaa? Nyaata. Maal argatte gaa silaa waan itti nyaattu qabda maaliif dogongorsiisa? Ijoollee adda maaliif dogongorsiisa? Bakka maali kophaa gubadhaare kophaan gubadhu gaa. Inti. Akkamitti ta'a? Amma wanta tokko waadaa si galtee sanan si gadhiisa. Waadaa si galtee sanan akka si gadhiisa. Inti. Amma macaafa qudusii kana macaafa qulqulluu kana si fuulduratti qabeen jira sirraa ni hiikuu jalqaba duraa bakka isaan gahan akkana hin ta'in akkana hin ta'in bakka isaan gahan hin ga'u ijoolleen akka bakka isaan gahan hin ga'u dogongorsu dirritoo kiyya akkasumatti hangatee galaa ilmoo kiyya akkasumatti hangatee gala jettu malee sirraa hin hambisu. Akkana hin ta'in. Kana naqiisa baktara akka ta'e. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Asumatti wanta jette kana kaayyoo kee kana lafaan geechee midhaan sirraa hiikee deema malee asitti si gatee hin deemu. Egaa Waaqayyo har'a akka carraa ta'e sirra na oolche Mikaa'elli na gargaaree karaa tolchu nu fide hin ta'u. Inni Suzaana Dubbadhu gaa dubbadhu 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 hin hin jedhin dubbadhu. Jedhi waadaa gali malee hin ta'u. Waadaa si galchu malee si hin gadhiisu. Dubbadhu gaa. Hin dubbattu waadaa gali sirra. Sirra hin deema. Inni gosaan inni maqaa isaan hin dhugu ganamaan kaate kan diddee deemte dhaqee hin dhugu garuu kan gara koo dhufte ammas hin Ayi kan gara deemu barbaadan deemu. Barbaadan deemu. Bakka isaan barbaaduun dhaquu kan diddee dhaqeesse ammas itti shaafana dhaqee. Barbaadan deemu hin dogongorsin jirru tokko itti asumatti gattaa ilmoo keessa asumatti gattaa amma Waaqayyo dhufee achii si baasutti si olii keetti kophaa kee gubadhu akka Waaqayyo si galchetti hojii keetti galte. Kophaa koo gubadhu. Ee, kophaa kee gubadhu. Kophaa deemeen kan biraa barbaadadha isaa dhiise. Deem bakka Waaqayyo isaa eegu, Mikaa'el isaa eegu, harree kee uffadhu tooni. Deemi bakka si ta'e. Dhiisi kan kana dhiisi. Diina mana amantaa, ijoollee mana amantaatti deddeebi'an mana amantaatti irraa fageessi. Akkanumatti isa saaxilitoonni gidduu keenyaa isa baasitoonni ijoollee gara mana amantaatti deddeebisi. Sababoota ijoollee qoruudhaaf ijoollee irra bulee, hiriyaa irra bulee, namoota garaa garaatti irra bulee tooni mana amantaa isaanii isaanii godhu. Ati yaa Mikaa'el.